wantoota dhuma keenya tuqan tokko tokkoon haasa'u barbaada. Qabxii 4 qaba. Qabxii kana arfanarra miti kan irraa dhuarra man deemeen isa booddee immoo sin tursuun barbaadu. Isattaa nutti immoo dhufee tajaajila jechuudha. Isattaa nutti wixata dhufu galgala mootti deebina. Warra amma dhaggeeffachaa jirtan kuni akkasiin sheerii gootanii isin gaafadha akkuma yeroo kaan gootanii namoonni tarii wanta adda addaatti qabamanii jiran akka isaanii yeroo dhufan immoo argatanii fi sheerii godha. Ammas lafa jiranitti yeroo isin sheerii gootan kana dammaqanii argachuu danda'u waan ta'eef isa kan akkasiin gootanii isin gaafadha sheerii akkasiin gootan jechuudha. Kanarraa kan hafe ergaa nanarra dubbadhu wantoota destinii keenya tuqan qabxii 4 arfan jedhetan haasa'a. Jarri kuni destinii namaa dhuma namaa baay'ee maatarii godhu baay'ee dhuma namaa tuqu dhumni keenya immoo baay'ee murteessaadha akkuma beektanii lafatti deemnu qabna lafatti gallu qabna akka dhuunfaattis akka waliigalaattis dhuma yaadnu tokko qabna dhumi waaqayyo nuuf qopheesse dhuma gooftaa biratti ta'e dhuma biyya lafaa kanarrattis moo'icha guddaadhaan akka waaqayyo nurraa barbaadetti akka waaqayyo nuu qoodetti akka dhuunfaattis akka waliigalaattis jiraanne gaafa raawwannu raawwati keenya maal akka fakkaatu wantoota raawwata keenya tuqan destineeshinii keenya tuqan irratti kan inni haasa'u barbaadu. Warri kuni jireenya fuuraa keenya keessattis ta'e jireenya fooniitti jireenya waan hundumaa keessatti wantoota itti maayii baanuudha yaada waan ta'eef ani faaktii akkuma beektanii torba wixata darbee torban dafinoo darbee barnoota haaraa ergaa yeroo hin barsiisadhe itti qophaa'in ture waa'ee giyaazii irratti hundoofne waa'ee neemaanii fi giyaazii irratti hundoofne ilaalla jedhee itti qophaa'in ture. Akkuma beektanii garuu yeroo sana haala uumameerraan kan ka'e haala nu mudateerraan kan ka'e hin barsiifne gaafa sana gaafa biraanitti deebi'ee niisee ammas immoo isa miti kan hin barsiisu har'a amma garuu wantoota dhuma keenya tuqanii destinii keenyatti tuqaniin dubbachuu barbaada. Haaluma amma keessa jirru wajjinis wal qabata waan ta'eef dhimmoota kana irratti walii wajjin akka dudubbannu barbaada. Amma danda'ametti immoo ergaa kana sheerii gochuu hin irraanfatinaati. Sheerii godhaa isa booddee namooti gara biraanis akka argataniif jechuudhaan akkuma beektanii tajaajila barsiisa kennuuti kan hin tajaajilu. Namootaafis immoo jireenya namootaatti sagalee waaqayyoo dabaluudha hojiin koo. Jireenyi keenya yoo sagalee waaqayyootti hin dabalamne baay'ee rakkisaadha waan ta'eef jireenyi keenya yoo sagalee waaqayyootti dabalame malee akkuma jireenyi keenya karaarra bu'ee akka waaqayyoon gammachiisutti nunis akka boqochiisutti jiraachuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafani dubbii waaqayyoo dubbachuu irratti xiyyeeffannaa godhu yeroo baay'ee jechuudha. Jalqaba kana egaa waaqayyo waan baay'ee ta'aa jira akkuma beektanii waan baay'ee ta'aa jira waan baay'ee dhageenya waan baay'ee argina. Kun hundumtuu waan nama gammachiisu caalaa nama gaddisiisu caala waan ta'eef this corrupt world biyya corruptii ta'e kana addunyaa corruptii ta'e kana justice eeguun rakkisaadha. Anyways garuu justiciin akka dhufu hin kadhanna waan dubbachuun irra jiru hin dubbanna. Waan gochuun irra jiru hundumaa hin goona as long as waaqayyo waan gaddisiisu waan privacy namaa tuqu waan dignity namaatti bu'u hin ta'in waan waaqayyoon gaddisiisu hin ta'in waan ofii keenyaas miidhu hin ta'in malee hamma justiciin biyya lafaa irratti barbaadachuun dubbii dhadhee yaadu waan ta'eef wanti nu dhageenyus wanti nu arginus wanti nu dubbisnus wanta baay'ee hamma kana nama gammachiisu miti. Waaqayyo moo danda'aadha sattamanna amma gara waaqayyotti waan ittiin kadhannu waan ittiin ofii keenya equip of goonu qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Immoo kiristaanoti immoo kana hundumaa keessatti of eeggannoo gochuun baay'ee barbaachisaadha. Hundumaa keessaa waaqayyoon isa nutti dadhabee nu jiraachisaa yeroo kan gaddisiifnes of eeggachuun baay'ee waan murteessaadhaan jireenyi koo kanatti qabamaadha. Namoota akka isaa waaqayyo wajjiniin walii ta'anii adeemaniifanii gargaarsa gochuudha hojiin koon galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Allafaan ergaa har'a galgala irraa dubbisee laftan irraa ka'u Iyyoob boqonnaa 8 lakkoofsa 7 baay'een keenya beennaa. Jalqabni kee yaraa yoo ta'e iyyuu jalqabni kee xennaa yoo ta'e iyyuu dhumni kee immoo guddaa hin ta'a isa jedhu irratti dubbadha.
waan tallela amma har'a wanti yaaduun irra jiru wanti nu keessarra complicated ta'uu danda'a akka hawaasaatti akka dhuunfaatti akka waldaatti akka maatiitti har'a wanti nu keessa jiru waan yara waan iddoonti godhamin fakkaan waan fokkisa waan nurkaa tamsa'e waan nurkaa bade fakkaachuu danda'a umni isaa garuu akka kana miti Uma waaqayyo keessa jiru waan waaqayyo keessa jiru taanaan wanti tokko waan gooftaan keessa jiru taanaan sanyiin inni facaase waan keessa jiru taanaan waan waaqayyotti dhimmu taanaan wanti nuyi jalqabne yoo yaraa fakkaatellee yoo xiqqoo fakkaatellee qajeelummaadhaan sidqiidhaan qabanne yoo deemne dhumisaa guddaa ta'a dhumisaa mo'icha ta'a dhumisaa gammachuu ta'a gaddaan yoo jalqabamellee namoonni gaddaan facaasanii gammachuudhaan haamaniidha bissi isaanii sassaabbataniidha sagalee waaqayyo bar tokko gadduuni bara kan gammaduudhaafitu karaa ta'a firoota koo bar tokko bo'uuni bara kan kolfuudhaaf karaa ta'a maaliif hin bari'eedha macaafa seera uumamaa irra gaafa dhattanii ilaaltanii hin dhiyee hin bari'e dura dhiya akka sagalee waaqayyoo seera uumamaa irraa dubbifnutti duran dhiya hin dhiyee hin bari'es guyyaa lammaffaa guyyaa tokkoffaa hin dhiyee hin bari'e guyyaa sadaffaa hin dhiyee hin bari'e guyyaa arfaffaadha hin dhiyee hin bari'e hin dhiyee hin jedhu bari'een dhiyu jireenya irratti dhiyeetu bari'a malee hin dhiya har'a borimmoon bari'a firoota koo galanni gooftaadhaaf haa ta'u isa kanattitu akka kanattitu abdanni akka nu jiraannuuf waaqayyo nurraa barbaada galanni isaaf haa ta'u isa kana irratti wal wajjiniin dubbanna Iyyoob boqonnaa 8 lakkoofsa 7 akka kana jedha isan dubbisa jalqabni kee gaddeebi'aa yoo fakkaate iyyuu ilaa dhaggeeffadhaa firoota koo jalqabni kee gaddeebi'aa yoo fakkaate iyyuu dhumni kee baay'ee guddaa ta'a ameen jedha galaa asirratti namni beeku jalqabni kee gaddeebi'aa yoo fakkaate iyyuudha malee yoo ta'e iyyuu miti hin fakkaata gaddeebi'aa fakkaata ija waaqayyo taalli nu keessa jiru gaddeebi'aa miti takka gaddeebi'aa yoo sitti fakkaate iyyuu jalqabni kee gaddeebi'aa yoo sitti fakkaate iyyuu dhuunfaa keetti jireenyatti jiraattuun yoo ta'e maatiidhaan taanaan waldaadhaan taanaan akka sabaatti akka biyyaatti taanaan jalqabni kee gaddeebi'aa yoo fakkaate iyyuu dhumni kee maal ta'a jedhaa dhumni kee baay'ee guddaa hin ta'a guddaa hin ta'a miti baay'ee guddaa hin ta'a ilaa gasa kana nuni dubbachuun biyya lafaarra yeroo jiraattanii isteeppiin kun hin hafattanii yaadina jalqabni xiqqaadha jalqabni gaddeebi'aa fakkaata dhumni gaduu baay'ee guddaa ta'a jalqabni boo'icha ta'a jalqabni gadda ta'a dhumni isaa garuu kolfaa fi gammachuu ta'a ilaa hubadhaa dhaggeeffadhaa firoota koo wanti nuyi keessa darbinu hundumtuu yeroodhaaf waan nama boosisu ta'a jalqaba irratti waan nama suukeessu ta'a waan abdii nama kutachiisu ta'a waan nama yaaddeessu ta'a dhumni isaa garuu akka kana miti dhumni isaa garuu yeroo hundumaa ulfina dhumni isaa yeroo hundumaa kabaja dhumni isaa yeroo hundumaa gammachuudha badhaadhummaadha galanni gooftaadhaaf haa ta'u isa kana nigaa isanitti himuu dhufe namooti dhumni keenya kan maate kan affektii godhan namooti maaliiti namoonni waa'ee dhuma isaanii dhimma hin qaban yoo ta'e namoonni waa'ee dhuma isaaniitiif dhimma hin qaban yoo ta'e namni dhuma isaatiif dhimma hin qabne tokko jireenyi jiraatu jireenya gadhiisi akka barbaade dubbata akka barbaade ba'a akka barbaade galaa akka barbaade jiraata namni akkasii dhuma isaatiif dhimma namni dhuma isaatiif dhimmu garuu disipiliindiidha dhugaan isinitti dhuma isaatiif namni dhimmu tokko disipiliindiidha midhaan dhabe jedhee dhuma isaa waan miidhuun godhu horii dhabe maallaqa dhabe waan na barbaachisu dhabe jedhee dhuma isaa waan miidhu hin hojjetu namni dhuma isaatiif dhimmu tokko akkamitti akka jiraatu beeka dhuma isaatiif isa bor ta'uuf namni yaadu tokko waan bor ta'u har'a daameejii gochuun hin danda'ama waan bor ta'u har'a diiguun utuu hin ijaaramin diigama kan nama tokko maaliif akkaataan isaanitti gaditti ba'antu baay'ee akka maleedha waan ta'eef eeggannoo gochuun barbaachisaadha jedheeni haasa'u barbaada Luqaas boqonnaa 9 irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waan inni dubbateeni mee dhaqee isiniif dubbisaa buloota koo Luqaas boqonnaa 9 lakkoofsa 59 kaasee akka kana jedha
gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fakkeenya sana kenne waan ta'eef hunduma keenyaaf hin ta'a jedhee yaadame irratti walii wajjiniin ilaalla. Boqonnaa 9 Luqaas boqonnaa 9 lakkoofsa 59 kaasee amma 62tti akka kana jedha. Akkas jedha laa nama biraa tokkoon immoo Luqaas boqonnaa 9 lakkoofsa 59 okay. Nama biraa tokkoon immoo na duukaa bu'ii jedhee inni garuu haa ta'u yaa gooftaa garuu dura dhaqee abbaa koo akkan awwaalladhu sin kadhadhaa jedheen. Yesuus immoo deebisee warra du'an dhiisii du'aa isaanii awwaallatan ati garuu dhaqi mootummaa Waaqayyoo iddoo hundumaatti lallabi jedheeni. Ergasii namni biraa tokko yaa gooftaa si duukaa nan bu'a garuu dhaqee warra manaa kootti nagaa kan dhaamuuf sin kadhadhaa jedhe. Yesuus immoo eenyullee hordaa harkaan qabatee ilaa dhageessanii eenyullee hordaa harkaan qabatee gara booddee isaa ilaalaa hin qotu. Akkasumas namni kana fakkaatu hojii mootummaa Waaqayyo keessatti hin ta'u jedheeni. Hordaa harkaan qabatee namni gara booddee isaa hin ilaalu. Waa'ee dhuma ofii waa'ee dhuma ofii himmuu gaafa barsiisu gooftaan keenya eenyullee hordaa harkaan qabatee dudduuba isaa ilaaluu hin danda'u. Namni akkas godhu mootummaa Waaqayyootiifis hin ta'u. Fookasdii ta'utu rara namni waa'ee dhuma isaatii yaadu. Asii achi waan manaa baheef tokko yaaduu qaba. Waan manaa baheef tokko waan bar tokko ani akkasii dikleerii godhe tokkoof yaaduu qaba. Namni hordaa harkaan qabatee dudduuba isaa ilaalu mootummaa Waaqayyootiif hin ta'u jedheetu dubbate gooftaan keenya maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Isa kana gaa inni nuyi ilaalcha tikureetii cimaa ilaalcha fookesii cimaa barbaada dhumi keenya. Wanti nu itti manaan baane wanti nu itti jirru tokko dhumisaa ilaalcha guddaa barbaada. Fookesii guddaa barbaada. Distraaktiivii ta'a waan alatti yaadi keenya achi manca'e as manca'a. Dhumi keenya suni goolii keenya sana rukutuu akka hin dandeenye beekuun barbaachisa. Kanaaf fookesdii ta'uutu nu barbaachisa. Jireenya biyya lafaa keessattis jireenya mootummaa Waaqayyoo keessattis fookesdii namni ta'e tokko dhumisaa bareedaa ta'a. Galasaa bira ga'u hin danda'a. Akkuma sila Macaafa Iyyoob keessaa isiniif dubbisee jalqabni kee gaddeebi'aa yoo fakkaate iyyuu xiqqaa yoo fakkaate dhumni kee garuu guddaa hin ta'a. Baay'ee guddaa hin ta'a jedheetu dubbata. Jalqabaan dhumni kuni garagarummaa guddaa qabu. Jalqabii gaddeebi'a. Dhumni immoo baay'ee ol ka'aadha. Kanaaf safara tokko keessa hin jiraatan jarri kun lachan. Mandara tokko jalqabni keenyaaf dhumni keenya mandara tokko keessa hin jiraatan. Jalqabaaf dhumni ollaa miti obbolo tokko waluyyuun argan fagoodha. Maaliif inni sun gaddeebi'aadha? Inni kun immoo baay'ee ol ka'aadha. Inni tokko laafaa xobbeedha. Inni kaan immoo jabaa ol ka'a aangoo qabeessa dhumi. Jalqabni gaddeebi'aadha. Salphaadha. Waan abdiin keessa jiru hin fakkaatu. Dhumni garuu abdachiisaadha. Dhumni garuu ol ka'aadha. Simboo qaba. Goota dhumni garuu guddaadha. Waliin beekan inni isiniif jedheef kana. Umuriin isaanis tokko miti. Baay'ee jalqabni keessan iddoo mandara xiqqoo keessa ta'uu danda'a. Daawwati keessan garuu fagoo ol ka'a lafa namni baay'een itti tuqamu irratti ta'uu danda'a. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jalqabni isaa dallaa sa'aa keessatti ta'e isa booddeessatti dhumni isaa ta'e kudoo fannoosa ol ka'aa irratti dhaqee biyya lafaa hundumaa duratti parpaziitti namoota hundumaatiif du'u beessifatee du'e. Maqaan gooftaa bara baraan eebbifamu. Innis immoo hamma har'aatti biyya lafaa hundumaatiif fayyina ta'ee hafe inni godhe kun. Kanaaf jalqabni keenyaa fi dhumni keenya wal biran goran. Gaafa nama tokko laalu jalqaba isaa gaafa laalu abdiin kutatina maaliif dhumni isaa ol ka'aadha. Dhumni isaa ulfina qabeessa. Haala tokko jalqaba isaa gaafa laaltan gaafa ni disorganized ta'u. Gaafa ni abdii waan keessa hin jirre fakkaatu abdiin kutatina maaliif dhumni wanta sanaadha ulfina qabeessa waan ol fagoo waan surraa guddaan keessa jirudha waan ta'eefi. Phexros faa kana gaafa ilaaltanii, Yaaqoob faa kana, Yohaannis faa kana bartoota gooftaa gaafa ilaaltanii, jalqabbiin isaanii bitaacha'u, jalqabbiin isaanii waan haasa'an wal dhaalu, jalqabbiin isaanii confused ta'u ture.
dhummisaanii garuu biyya lafaa kana raasuudhaan ra'ate. Isin miti kan wayyaa biyya lafaa kana raasuu jedhaniin warri mana murtootii hojjetan gaaf tokko. Isin miti kanii biyya lafaa kana raasuu Yerusaalemiin barnoota keessanii raaftanii barnoota keessanii jeeqxanii jedhaniin. Jarri kun jalqaba isaanii namni tokko iyyuu hin beeku warra ollaa isaanii malee. Dhuma isaanii garuu biyya lafaatu bare amma irraati nus hin barre ilaala. Warri yeroo sana jiran mana murtoo keessa jiran hundumtuu beeku Phexros faanii topic turan. Hot topic, hot issue turan jarri kun. Topikiin kee issuun kee haayita gaafa har'a garuu namni waa'ee kee beeku hin jiru ta'uu danda'a. Har'a garuu namni ija bukkeetiin si ilaalu jiru hin danda'a. Maaliif jalqaba keeti waan ta'eef. Dhumni kee garuu wal dubbachiisaa ta'etu raawwata jechuudha. Yoo fookasni kana jalqaba kanaaf dhuma kana gidduutti akkaataa ittiin jiraatan yoo seeraan barree dhuguman isinitti madhum jalqabni keenya gaddeebi'aa akka fakkaate dhumni keenya akkasittiin ittiin fufu galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Egaa obboloota koo waa'ee kanaati har'a isinii wajjiniin kanan dubbachuu barbaade. Wangeela Maatiyos boqonnaa 13 Wangeela Maatiyos boqonnaa 13 waa'ee ija sanaa fi caa dubbata gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Wangeela Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 31-32 yeroo dubbifnu Yesuus itti fufee fakkeenya kan biraa tokko isaanitti himee jedha. Yesuus itti fufee fakkeenya kan biraa tokko isaanitti hime. Mootummaan Waaqaa ija sanaa fi caa namni fuudhee qotiisa isaa keessatti facaafate fakkaata. Mootummaan Waaqaa ija sanaa fi caa namni fuudhee qotiisa isaa keessa facaase fakkaata. Iji sanaa fi caa suni sanyii hundumaarra xinnayyoodha. Largatanii iji sanaa fi caa suni sanyii hundumaarra xinnayyoodha. Ijaan illee mul'atu xinnayyoodha. Yommuu guddatu garuu ilaalaa isin dhuma isaa immoo jalqabbiin isaa xinnayyoodha ijaan arguutti illee nama rakkisa. Yommuu guddatu garuu biqilaa hundumaarra biqilaa hundumaarra caalee mukas ta'ee ilaa gartanii iji sanaa fi caaseen xinnayyoon sun biqilaa hundumaarra caalee mukas ta'ee simbirroonni dhufanii damee isaarratti man'ee ni ijaarratu. Ila warra kan baachuutti kee ciraasa man'ee irratti ijaarratanii kan namooti trustii godhan ta'e kan namooti amananii wajjin jiraachuu irratti hirkatan ta'e jalqaboo maal fakkaata iji sanaa fi caa sanyii hundumaarra xinnayyoodha. Ijumaanuu mul'attu xinnayyoodha. Gaafa guddattee jettu garuu namni dhufee simbirroonni dhufanii irratti man'ee isaanii ijaarrachuutti ka'anii akka kana mootummaan Waaqayyoo jireenya keenya keessattis gaafa operate godhu jalqabbii mootummaa Waaqayyoo jireenya keenya keessattis xinnayyoo fakkaata. Bulee oolee garuu maal ta'aa deema guddatee kan namoota baay'eedhaaf akkuma iji sanaa fi caa kun bu'aa simbirroota bu'aa buuste jireenya keenya keessatti wanti jalqabame wanti gaddeebi'aa fakkaatu tokko bar tokko deebi'ee bar kaan immoo maal ta'a? Waan namoota baay'eedhaaf bu'aa buusu, waan biyyaaf bu'aa buusu, waan namoota nuun mormaniif illee bu'aa buusu ta'a. Yeroo waan tokko jechuutti kaatan akkuma amma arginu mormiitu baay'ata, arrabsootu baay'ata. Maaliif they don't see any value in there. Isin irratti waan value qabuun fakkaatu, inni dubbii fakkaata, wanti isin dubbattan dubbii fakkaata, wanti isin hojjettan dubbii fakkaata, wanti isin barreessitan dubbii fakkaata. Namni amma danda'ametu wal hirkaa fudhan, wasaasaa wal hirkaa fudhaniitu dhaa'uu barbaadu, wasaasaa wal hirkaa fudhanii balleessuu barbaadu, irratti barreessu, irratti walgahii taa'u, irratti murtoo dabarsu, irratti awaajii labsii baasu. Amma bar tokko jechuudha. Gaafa kana nu yaada isaa darbannee furuursinee gama sana buusnee irra taanaani dubbii badee jechuudha. Maaliif bara kaanii sanaaf ciqun maal taate jedha. Bara kaanii xiyya hundumaa keessaa xinnayyoodha namni iddoo ittiin kenni bis jedhee bira darbaa. Bara kaan garuu gaafa germination processes raawwattee guddattee jettu biqiltee mukeetii hundumaarra caaltii jedhi isa booddee simbirroonni dhufanii man'ee isaanii irratti hojjetanu trustii godhu. Warri kaleessa arrabatti baase, warri kaleessa itti tufe, warri kaleessa jibbe, warri kaleessa tuffate har'ammoo tirkachuutti ka'u. Maaliif jalqabbiin keenyaaf dhumni keenya yeroo hundumaa adda adda waan ta'eef kun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kana dubbate. Jireenya tokkoon keenya keessatti waan nu goonu keessatti sochii nu goonu hundumaa keessatti kun yeroo hundumaa obvious. Waan tokko gaafa jalqabnu sochii tokko gaafa jalqabnu namni trustii hin godhu, namni iddoo ittiin kennu. Maaliif jalqabni kee yoo gaddeebi'aa fakkaate yoo dhumni kee garuu guddaa hin ta'a.
dhuma sana ilaalla malee amma haala keessa jirru miti. Harrabsamuu har'aa miti. Abaaramuu har'aa miti. Tuffatamuu har'aa miti. Jibbamuu har'aa miti. Gaaf tokko garuu yoo determined taane viizinii kana keessa flow goone gaaf tokko garuu warra har'a nu harrabsuuf, warra har'a nu tuffatu, warra har'a nu gaja'u hundumaatiif illee abdii taana jechuudha. Nama abdii ta'uuf adeemu fakkaannu, nama saba baay'eedhaaf eebba ta'uuf deemu fakkaannu, saba baay'eedhaaf kan itti baqatan lafatti baqatan ta'uudhaaf adeemnu malee karaarraa gorree saree dute hundumaatti dhagaa darbachaa, saree dute hundumaatti dhagaa nam ijaajee darbataa oolu lafa ba'ee fingalu harka dadhaba dhagaa barbaacha duddi goophate karaasaa caal jedhee yoo sussuke caal jedhee yoo adeeme garuu jalqabisaa gad deebi'aa itti ta'e sarootatti dutan hirrisaa kan hin adeemu yoomi yeroo karaasaa irra bu'ee saxxedhe sokkoon. Sarootatti dutan karaa kanarratti dadhabaa adeemu namni jalqabbiinsaa gad deebii ta'uusaarraan kan ka'e namitti ga'ise gaafa inni karaa isaa xumuratee ulfina qabeessa ta'u namni hundumtuutti didichaa. Abeet nuusi bira dhufneerra nu oolchisiin jechuu dhufneerra sitti hirkachu akkuma simbirroonni suni muka sanaa fi caakan irratti dhaqanii mana ijaarratanii itti boqotanitu namni baay'een viizinii keessanitti manni gocha waan har'a gochaa jirtanitti bar tokko namni dhufeetu itti uffee jedha itti boqota galanni gooftaa dhabata akkasittiinitu maaster maayindii taane deemuu nurra jira. Akkasittiinitu alaalcha keenya akkaataa yaadna keenya hunduma ol kaasni socho'utu nurra jira. Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Innan jechuu barbaadu gaa yeroo hunduma innan itti encourageing gochuu barbaadu gaa inni nama kanaan dura obboloota koo Nugagam. Let's get to the business. Isini galera ammaga nugagam. Walon kun wango ngona. You protest ita uta ngona. You peaceful protest is peaceful protest, not offending others. Just say the word you want to say. Jenna inga amagaru ojit debut da yadan. Ojit debut jel kabni ke gaddebi fakkaate namoota biratti fudhatama dhabee namoota duratti arrabsoon itti baay'ate. Dhumni kee garuu kana caalaa guddaa ta'a waan ta'eef dhuma kee irratti hojjechuudha. Isa kana kan hin jedhuun. Yeroo baay'ee namoota tajaajilatti waamamanii akka kana waamichaan qabaa tajaajiluun barbaada namni dhaga'u garuu hin dhibee maaloo jedhu akkuma kana hin jedhu akkuma kana jalqabaa anas namni dhaga'u hin turre sin dhaga'u namni jalqaba kana ofuma xaartaa malee na dhaga'u seetee sin dhaga'u namni. Ittuma deemati karaa kee dhuma kee bira ga'uudhaaf gaafatti karaarra buutu waaqayyo waan barbaachisu jireenya keetti dabalutti ka'a namnis gurra sii kennutti ka'a laphee isaa sii kennutti ka'a yeroo kana jireenyi kee namootaaf eebba ta'utti ka'a akka probleemitti sin ilaalu namni akka rakkinaatti sin ilaalu namni tolerate sin godhu yeroo baay'ee ijoollee koo yeroon gorsu maaliin jedhaanii please do not be tolerated in jalan. Tolerated taatan in jiraatan namoonni valued enjoyed ta'a namni enjoy kan isin godhu namni value kan isin godhu ta'a malee namni tolerate godhe wajjin hin jiru namni obsee fi wajjin jiraatu hin ta'ina namni gatiitti kennee namni kana wal beekuun ko gatii qaba nama kana wajjin jiraachuun ko akkam eebba jecha isin wajjin akka jiraatan godhaa malee jireenya keessan akka kanattiin value godhaa jedhetan. Yeroo baay'ee gorsa kennaaf tolerate godha inni wajjin annami ka tolerate godhe na wajjin jiraatu hin barbaadu obboloota koo na obsee jechuudha obsee nama kana wajjin garuu obsee dhuman jiraadha malee nama wajjin jiraatan miti naan jecha akka namni na wajjin jiraatu ani hin barbaadu obboleeta koo waaqayyo gooftaan gatii keenya kennitti ol kaasu gaafa jalqabbiin keenya ni gad deebi'aa fakkaatu suni utuu abdiin kutachiisin karaa keenya deemne gara dhuma keenya geenyutu yeroo kanatu obboloota koo dadhabbiin keenya lafatti tuunafiin hafaa jechuudha. Inna jalqabbii keenya isa gad deebi'aa fakkaatuu fi dhuma keenya isa baay'ee gati jabeessa gidduu wanta roolii nuyi taphannu miinaa nuyi taphannu murteessaadha. Amma gaa jalqabbii koo xinnaa yoo ta'u dhumi koo ol ka'aa hin ta'a jecha slooganii kana mafakkirii kana jecha adeemu duwwaan ga'aa miti garuu kana gidduutti jalqabii keenya gad deebi'aa fakkaatuu fi dhuma keenya isa ol ka'aa sana gidduutti akkinu itti approach goon akkinu itti haala kana keessatti sochoonu haala kana keessatti akkinu itti deemnu baay'ee murteessaadha. Isa kanaaf innani dubbachuu barbaade dhimma kana dhummi koo ol ka'aa ta'a dhummi koo bareedaa ta'a dhummi koo ulfana qabeessa ta'a jecha akka barbaadnetti yoo jiraanne eessayyuu ga'uun rakkoodha. Garuu dhummi koo bareedaa dhummi koo ol ka'aa ta'a namni jedhu tokko disipiliinii ittiin jiraachuu qabu
beekee akka sanatti jiraachuun irra jira jedhanii. Jalqabni keenya amma haala amma eenyuun akka ta'an irraa jalqabeetu nama ta'uudhaaf jirru sanaan raawwata. Nama nu ta'uudhaaf jiru tokkotu jira dhumni keenya isa. Nama ta'uudhaaf jiru tokkotu jira lafa. Haala amma eenyummaa keenya isa ammaa kun jalqaba keenya asirraa kaa'eetu waan ta'uudhaaf jirru keessatti dhaqee raawwata. Isa kana inni akka jireenya qumna garaa geggeessuudhaaf, jireenya qumna gara qabu, jireenya siiriyeesii ta'e geggeessuudhaaf waa'ee destinii keenyaa, waa'ee dhuma keenyaa yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf egaa dhuma keenya kana keessa jalqabaaf dhuma keenya kana gidduutti amala qabaachuun nurra jiru yookiin dhuma keenya affeektii kan godhu, dhumi keenya bareedaa akka ta'u yookiin fokkisaa akka ta'u wantoota godhan keessa waan importanti ta'an afurii ka'inaa soo har'a tokkuma haasa'een raawwadha yeroo keessan baay'ee fudhachuun barbaadu waan ta'eefi isattaan tokkuma kanatti suuta haasa'aa deemeetan raawwachuu raawwachuu barbaada. Inni jalqabaa kuni jalqabbii keenya isa gaddeebi'aa fakkaatuu fi dhuma keenya isa ulfina qabeessa biraan nu ga'u gidduutti inni baay'ee maatarii godhu wanti baay'ee barbaachisaanii tokkoffaa irratti murtoo nuyi murteessinudha. Waan fedhe keenya ilaallate, jireenya keenya ilaallate haa ta'u, mana keenya ilaallate haa ta'u, tajaajila keenya ilaallate, whatever it is, decision making keenya akkamittiin akka waan murtoo nuyi kenninutu murtoo nuyi murteessinu destiny keenya baay'ee maatirii godha. Har'a murtoo nuyi murteessinu dhuma keenya dhaqeetu waan isin dhibu keessa. Har'a guyyaa har'aa keessatti murtoon nuyi waan tokko kanatti ta'u qabannee murteessinu eessatti dhaqee dubbii fida beektuusin dhuma keenya irratti, eessatti dhaqee tola beektuusin dhuma keenya irratti. Har'a murtoo gaarii tokko goone har'a bu'aa isaa arguu dhiisuu dandeenya. Garuu dhuma keenya irratti akkamittiin akka nuyi raawwannu baay'ee iddootti tolchaa jechuudha. Seera keessa deebii boqonnaa 30, seera keessa deebii boqonnaa 30 lakkoofsa 19 fi 20 Museen saba Israa'elitti akkamitti akka inni dubbate. Seerri keessa deebii kuni keessa deebiidha akkuma maqaa isaati beektu waan kanaan dura dubbatame keessa deebi'eetu rimaayindaridha. Indaganaa rimaayindii godha waan kanaan dura dubbatame. Irra deebi'ee dubbata waan ta'eef achi keessatti baay'ee wantoota dinqeetu jira achi keessatti. Innaa Museen seera keessa deebii boqonnaa 30 lakkoofsa 19-20 irratti akka kana jedhee dubbatanan dubbisa. Ani har'a jireenyaaf du'a eebbaaf abaarsa isin dura akkan kaa'ee waaqaaf lawaawame isin irratti dhugaanan baasisa. Fuula keessan dura ilaala geessanii fuula keessan dura jireenyaaf du'a eebbaaf abaarsa jireenyaaf du'a eebbaaf abaarsa fuula keessan dura akkan kaa'e waaqaaf lawaawame isin irratti dhugaanan baasisa. Kanaafis isin argitanii fuula keenya dura yeroo hundumaa wanta lamatu jira. Eebba abaarsa du'a maanno jireenya du'a fuula keenya dura jira. Jara kana lamaan kanarraa jara lamaan kana keessaa tokkorra akka nu godaannu kan nu godhu decisionii keenya murtoo keenya jechuudha. Jireenya nama waan murteeffate fakkaata. Karaan ati irra deemaa jirtu karaa murtoon kee irra si geessedha jechuudha. Karaan ati irra deemaa jirtu badiisatti si geessa taanaan karaa kana yoo murteessu waan ati bar tokko murteessitu amma har'a achirra si deemsisaa jira akka jechuuti. Isa kanaga inni Museen saba Israa'eliin akeekkachiisaa jiru. Har'a jireenyaaf du'aa eebbaaf abaarsa isin dura akkan kaa'ee waaqaaf lafa waame isin irratti dhugaanan baasisa. Kanaafis isin ijoolleen keessan akka jiraataniif jireenya fo'adhaa. Jireenya murteessaadha. Jireenya fo'adhaa. Isinis abbootii ijoolleen keessanii akka jiraataniif jireenya ta'e akka dhumuuf barri keessan kun dhumi keessan jireenya akka ta'u har'a murteessaa jireenyatti waan isin geessu murtoo murteessaa. Har'a badhaadhummaatti jireenya isin geessu murteessaa. Har'a gaarummaadhaan akkasin biyya lafaarra deemsa keessan fixxan gaafa dhuftanis gaafa dhumuusi indaappi lafa isinitti gootan waaqayyo bira akka ta'uuf jireenya bira akka ta'uuf badhaadhummaa bira akka ta'uuf gaarummaa bira akka ta'u eternitii keessan waan affeektii godhu har'a murteessaa jedha.
Every day the decision we make affects our destiny, obbolota ko. Every day of our life. Decision in we make it go destination kenya by affect you. That's it. You cannot escape from what you decide. One decide you going to escape you go to hindannin obbolota ko. Jireenya keenya keessatti. Bawraaf galuu keenya keessatti. Hawaasa keessatti jireenya jiraannu taanaan. Mana Waaqayyoo keessatti jireenya jiraannu taanaan. Biyya lafaa kanarra jireenya jiraannu taanaan. Tajaajila keenya keessatti taanaan. Waan murteeffanne fakkaata jireenyi keenya. Wanti nurraa calaqqisu dhuma keenya deemee kan rakkina keessa galchu yookiin immoo kan rakkina isa oolchu decision har'a meeki goonu. Museen isa kanatu itti majara kanatu fuula keessan dura du'aa fi jireenya kaa'eera. Abaarsaa fi eebba kaa'eera. Kanaaf isiniif ijoolleen keessan akka jiraattaniif jireenya filadhaa. Decisionin keessan jireenya haa ta'u. Waaqayyo gooftaan keessa lakkoofsa 20 immoo akka jedha Waaqayyoon gooftaa keessan jaalladha. Okay? Decisionin keessanii Waaqayyoon gooftaa keessan jaallachuu haa ta'u. Sagalee isaas dhaga'a. Okay? Decisionin keessan meeki kan gootan Waaqayyoon jaallachuurraa kan ka'e sagalee isaa dhaga'uurraan kan ka'e dhagaa isattis maxxanaa sadaffaa irratti immoo Waaqayyotti maxxanuurraan kan ka'e kana sadaniin kan ka'e murteessaadha. Waaqayyoon jaalladha tokko. Lammata irratti sagalee isaa dhaga'a. Sadaffaa isattis maxxana. Isa jala lixaatii jireenya keessanii waan barbaachisu hundumaa murteessaa. Jaalala isaa qabaadha. Dubbii isaa dhagaa. Wanta deelii gootu waan dubbii Waaqayyootii wajjin wal simu miti taanaan. Waan dubbii Waaqayyootii wajjin wal simu miti taanaan adeemsichi rakkisaa ta'aa jedhetu dubbata Museen saba Israa'el kanatti. Obboloota koo gooftaan hunduma keenya nu haa gargaaru. Yeah, I know. Life in keenya jireenyi keenya ups and downs guutamaadha. Wanta upsetii ni godhan wanti blood sour boil baay'ee waan dhiiga keenya danfisu wanti baay'ee jira. Wanti nu gaddisiisu wanta baay'ee jira. Waan ija keenya vision keenya darkani godhu wanta baay'eetu jireenya keenya mudata. And yet we need to love God, listen to his word and stick to him. Agartanii Waaqayyoon jaallachuun dubbii isaa dhaga'uun isattis maxxanuun waan baay'ee nama oolcha. Achi keessa teessee wanta ati murteessitu waan si balleessu hin ta'u. Achi keessa teessee wanta ati murteessitu waan maqa halayyaatti si buusu hin ta'u. Kanaaf sagalee isaa dhagaa isattis maxxana. Inni jireenya keessan waan ta'eef biyyanni abboota keessan Abrahaamiif, Yisaaqiif, Yaaqoobiif kennuudhaaf abdachiise keessatti bara dheeraa isiniif hin kennaa jedhe. Bara dheeraa isiniif hin kenna. Dhumi keessan bara dheeraa ta'a. Wanti isin har'a murteessitan bara dheeraa isinii kenna. Wanti isin har'a murteessitan bara keessan gabaabsuu danda'a. Namni maal akka murteessitu, murtoonni murteeffatutu jireenya isaa affeektii godha. Destinii isaa affeektii godha. Namni murtoonni inni murteeffatu like it or not obboloota koo jaalannis jibbinis jireenya keenya affeektii kan godhu isa. Yaadatti yoo ta'e macaafa moototaa boqonnaa 5:21-22 dubbii kana nan barsiisa dhiyootti. Dubbii kana waa'ee Giyaazi. Giyaazi wanta inni murteeffatetu destinii isaa affeektii godha. Namni kun the next Joshua ta'uudhaafi, the next Eliyaashaa ta'uudhaafi itti qophaa'a. Nama Elsaa ta'uudhaaf itti qophaa'aa ture. Elsaan replace godhameetu nama yaadamee ture. Gaaf tokko gadaba ka'e garuu wanti inni murtoonni murteesse oofisii kana keessaa gadi isa baasee jechuudha. Oofisii itti qopheeffame keessaa destinationis kan boolla buuse Ni'imaan ilkaa dhaqee dubbii sobaatiin badhaadhuma sana hundumaa harkaa fudhate Elsaa kana booddee lamxiin Ni'imaan siif sanyii kee irratti ta'a jedheetu itti eekame jechuudha. Waaqayyo gooftaan hunduma keenya nu haa gargaaru. Giyaaziin filannoonni filate karaadhaa yeroo isa deebisu. Yoosef garuu filannoonni filate immoo ilaala. Ani cubbuu ati itti na affeertu kana fuula Waaqayyo duratti gochuudhaaf hin danda'u jedhee murteeffate bakka nam godhan kana hin godhu jedhe.
Maaliif namni kun nama abjuu arge nama waaqayyo wajjin dabarsudha nama waan baay'een fuula isaa dura akka jiru beekudha kanaaf affeerraa gibshaa iddoo iddootti dhufuuf kana yoo ittuma fufee affeerraa kana hin fudhata ta'e lafinni galu lafinni itti gadi galu baay'ee fokkisaadha kanaa hidhee maa hidhee no an kana hin barbaadu nattaafu hidhee dise nattaafu hidhee didee agartanii destinii isaa dhuma saamame akka inni bareechee ilaala wanti inni gaafa sanaa dhima naan Phooxifaar affeerraa seen gootee fi didee murtoonni murteeffatee murtoo isaarraan kan ka'e mana hidhaa lixee obboloota koo dhuma isaa garuu eessatti isa geesse mana mootummaatti isa geesse abjuun isaa raawwate murtoonni murteeffatuun dhumi isaa bareede dhuma isaa affeektii godhe abjuu isaa raawwachiifate namni kun murtoo murteeffate abjuu keenya kan karaatti hambisu obboloota koo murtoonni murteessinudha decision nuyi meekii goonutu abjuu keenya karaatti hambisa abjuun nama baay'ee karaatti hafe abjuu mul'atti nama baay'ee nuyi dhageenye illee karaatti hafe karaatti bakka gurguree hafe maaliif gaaf tokko murtoo isaa murteeffatan rakkina qaba ture waan ta'eef kanaaf dubbiin kun hunduma keenya biratti gadi fagaatee taa'uu qaba jedheetan yaadan hunduma keenya gooftaan nu gargaaru amma hojii ergamootaa keessa wanta baay'ee irraa barannu tokkoon dubbisa hojii ergamootaa boqonnaa tokko lakkoofsa 15 fi 15 kaasee amma 19 dubbisa hojii ergamootaa boqonnaa tokko lakkoofsa 15 amma 19 waa'ee Yihudaa dubbata waa'ee Yihudaa isa Kiristoosiin gurguratee of ajjeesee kanatu dubbata waa'ee isaa gaafa dhageessanii amma makkasin gadditanii gana nu badha maal jedhe isinitti fakkaata achi sagalee waaqayyo kanarraa lakkoofsa 15 kaasee hojii ergamootaa boqonnaa tokko lakkoofsa 15 kaasee gidduu sanaa Phexros walga'ii amantootaa akka nama 120 ta'an keessa dhaabatee obboloota nana dubbiin macaafa inni hafuura qulqulluun duraan dursee afaan Daawitiin waa'ee Yihudaaf dubbate raawwatameera. Innoo warra Yesuusiin qabuu dhaqan dura adeemee agarsiise. Ila garageeffadala inni nu wajjin lakkaa'ame hojii kanas nu wajjin hojjechuudhaaf fuula qaba ture. Inni nu wajjin lakkaa'ame hojii kanas nu wajjin hojjechuudhaaf fuula qaba ture. Ilaa gartanii nu wajjin lakkaa'ame hojii kanas hojjechuudha hojii ergamummaa jechuudha hojii gooftaa wajjiniin achi ba'anii hojii mootummaa waaqayyo bal'isuu hojjechuudhaaf nu wajjiniin hojjechuudhaaf fuula qaba ture. Namichi kun horii isa hojii jal'inaa hojjete argate sanan lafa bitate ofii isaa mataadhaan kufee tarsa'e. Mar'umaan isaas bakkee guute kunis warra Yerusaalem jiraatan hundumaa biratti beekame lafichis afaan isaaniitiin Akeldaamaa jedhamee waamame hiikuun isaas lafa dhiigaa jechuudha jedhee dubbata. Nu wajjiniin fuula qaba ture hawaariyaa ta'e ergamaa ta'e hojjechuudhaaf fuula qabaa ture nu keessaa akkasa tokkotti lakkaa'amee ture garuu gaaf tokko murtoonni murteesse kana keessaa isa gadi isa baasee dubbata Phexros gaaf tokko murtoonni jireenya isaa irratti murteeffate Yesuusiin gurguree qarshii argachuu gaafa murteeffate kana hundumaa keessaa gadi baafameera. Kanaaf dhuma keenya wantoota affeektii godhan keessaa tokko maa inni jettanii murtooni murteessinu obboloota koo waaqayyo murtoo murteessinutti qalbii qaboota nu haa godhu warra yaada qajeela qaban nu haa godhu warra hubannaadhaan murteessan nu haa godhu gadi baanii dhuma lafaa kaanii wanti nu murteessinu tokko akka nuyis maatii keenyas qe'ee keenyas hin jeeqne lafa deemnuun akka nuunan kaassine waaqayyo gooftaan yeroo hundumaa hubannaa nuuf kennu gooftaadhaaf galanna ta'u isa kana innan dubbachuu barbaadu akka kana jedhee Iyyaasuun gaaf tokko dhufee Iyyaasuu boqonnaa 24 irraa gaafa dubbistanii yaa saba Israa'el waan barbaadan murteeffadhaa isin amma har'aa isini waaqolii warra baargamaa warra biraa dhuftan kan Misiris ta'e kan warra baargama jiranii ormoota sana waaqolii isaan qaban waaqeffachuu hin dandeessu. Arra garuu waan tokko ta'e ani fi manni koo garuu waaqayyoon waaqessuudhaaf hin murteeffanna. Waaqayyoon waaqessuudhaaf hin murteeffanna. Aniif manni koo waaqayyoon waaqessuudhaaf hin murteeffanna. Isin garuu waan barbaadan waaqessuudhaaf murteeffadhaa. Maaliif waaqayyoon waaqeffachuudhaaf gaafa murteessinu inni immoo hojii keenya nu hojjeta inni immoo hojii keenya nu hojjeta እኔና ቤቴ ግን እግዚአብሔርን እናመልካለን aniif manni koo garuu waaqayyoon waaqeffanna. Here we go. We decide to worship and serve the living God. That's it. As for me and my family, anaaf maatiin koo
waaqayyoon waaqeffachuudhaaf murteeffanna. Isin garuu waan barbaaddan murteeffadha. Waaqolii warra biraa dhuftan warra baargama jiran galaana kana gama jiranis yoo impressed taatan dhimma keessan. Ani garuu waaqayyoon waaqa keenya duwwaa nan waaqeffadha jedheetu Iyyaasuun boqonnaa 24 irratti dubbata. Boqonnaa 24 lakkoofsa 14-15 irratti kan isin argitanii isa kana jechuudha. Obboloota koo yeroo kana keessatti wanta qalbeeffachuun nurra jiru, wanta gadi fageenya yaaduun nurra jiru, wanta obsaan yaaduun nurra jiru, dhugaan jiru immoo lafa jira. Isa kana irratti akka nu eeggannoo goonuun adaraa isiniin jechuu barbaada. Lakkoofsa 14-15 boqonnaa 24 Iyyaasu boqonnaa 24 14-15 akka kana jedha. Amma egaa waaqayyoon sodaadhaa, amanamummaa guutuudhaanis isaaf hojjedhaa. Waaqayyoon sodaadhaa, amanamummaa guutuudhaanis isaaf hojjedhaa. Waaqayyoolii warra abboonni keessa laga Efraaxis gamatti biyya Gibxittis hojjechaa turan sanatti deebi'aatii waaqayyoolii warra abboonni keessa laga Efraaxis gamatti biyya Gibxittis hojjechaa turan sanatti deebi'aatii waaqayyoof hojjedhaa. Waaqayyoof hojjechuun isin duratti hamaa yoo fakkaate garuu waaqayyoolii warra abboonni keessa lagicha gamatti hojjechaa turan yookiis warra akaan amorootaa isin biyya isaanii keessa teessanii kanaaf hojjechuu yoo ta'e har'a eenyuuf akka hojjettan fo'adha. Garuu aniif manni koo waaqayyoof hin hojjennaa jedhee. Har'a warra abbaa hojjettaniif murteeffadha. Aniif manni koo garuu waaqayyoof hin hojjenna. Waaqayyo waaqessa. We decide to serve him. We decide to worship him. That's it. Har'a murteeffanna. Maaliif kan karaa jalqabne kana fiixaan nu baasisu isa. Kan karaa jalqabne Yordaanos kana kan nu ceesisu isa. Kan dabarsee biyya Kana'aan keessa galchee biyya kakuunuuf kakadde hunduma akka nu dhaallu godhu isa. Nuyi isa waaqeffachuudhaaf murte. Murtoon keenya kunii dhuma keenya kan bareechuudha waan ta'eef waaqayyo waaqessana. Warra isin garuu warra abbootiin keessan waaqessan waaqessuu barbaadde yoo ta'e kan murteeffattan har'a beekaadha. Murtoonii fi ejjennoon nuyi har'a qabnu dhuma keenya baay'ee affektii godha. Obboloota koo gooftaan hunduma keenya nu gargaaru. Jireenya nuu kennameen, eenyummaa nuu kennameen, ayyaana nuu kennameen, maallaqa nuu kennameen, gaa'ila nuu kennameen, taayitaa nuu kennameen. Maal gochuudhaaf murteeffanne? Dhuma irratti kana dubbadheera. Maal gochuudhaaf murteeffannee jira? Waan harka keenya keessa jiru tokkoon maal gochuudhaaf murteeffannee jira? Taayitaan yeroo dhufu biyya keenya keessatti taayitaan namooti argatan yeroo baay'ee waan waaqayyoon gaddisiisan ittiin hojjechuudhaaf itti maayee ba'a namni keenya. It is so wrong. Of eeguu qaba namni yeroo jiraatu. Of eeguu qaba. Yeroo namni baay'een dirrisee wacee boo'u eessa baakeedhanii mataa keessa gadi dha'uudhaaf qophaa'uun completely wrong. Even if the request is wrong, they needed to be listened to. Okay? Request is wrong. Let's say wrong. Bakka gaaffiin hin qabu suni wrong ta'uu danda'a. Geruu dhaggeeffatamuu qaba. Namni in great number gaafa namni iyyu gaafa in great number gaafa namni complainii godhu in great number lakkoofsa guddaadhaan gaafa namni gaaffii dhiyeeffatu sin dhaga'u. Waraanan sitti bana yookiin immoo sinidha yookiin immoo lafarraan si balleessa jedhanii itti gaa'isuun itti maal jechuudha mazaat ምንድን ነው isatti zaatuuni በተሰጠን ስልጣን የተሳሳተ ስራ መስራት ወልፊና ማን ነው አቦኑ ከነሜኒ ድግግረ ጉዳይ ይችላል ከናብ ዱመ ከኛ በለሰ ወንት ይችላል አገፈና what you decide to do with the authority you have one good should have decided at gote taa'ita qabduni aboo qabduni meeshaa qabduni maallaqa qabduni beekumsa qabduni maal gochuudhaaf akkati murteessite dhuma kee tokko balleessaa yookiin hin tolchu. Biyya keenya keessatti wanti namni barachuun irra jiru maal gochuudhaaf akka murteessu ilaallachuu ture. Kan dura warri taayitaa kennameefiini murtoon taane murteessanii nama ajjeesanii dhiiga namaa dhangalaasanii isaanis akka hin taane ta'anii mattaasabiyaan isaanii yaadannoon isaanii lafarraa bade yaadannoon isaanii. Lafarraa baduu barbaaddaadis. Let's say this. When people cry in huge number,
How dare you do not listen to these people? How dare? That's my problem. That's my question. You might be a good leader or not. I don't mind. I don't care about that. And why can I carry in good? If you fail to listen to your people you lead, and you threaten them with military action and you nama sodaachiste garu, you decided to fail before you begin. Decided gootetta kufuudhaaf decided gootetta siin oolu jechuudha bakka. Siin oolu ati gaafa dubbii namni gaafa ni iyyata sitti iyyatu nan waraaname nan dhiige baqa na gargaarsan barbaada gaafa namni jedhu attam kana jettee gaditti baatee gaafa waldaa keessattis biyya lafaa keessattis gaafa kun ta'u, if you are deaf to listen to people, that is the end of the story. Irraate baka. Namoota si bukkee goranii gurra gadi acabacabanii cibcabaadhaan lafa si ho'isan duwwaa dhageessa jechuuni, that is the end. If you fail to learn from your predecessors, okay? Namoota nu dura darbanii kufan ila kanaga inni dhuma keenya balleessu kanaga la argite. Ani sila amantoota waldaa keessa jiran duwwaa barsiisaa jireetanii yaaddisin. No. Barra biyya laa jiranis karaa fedhee na ta'u abbaan fedhee dhaqu abbaan fedhe karaa fedhe ta'iiku namni taayitaa sii kenname tokkoon aboo sii kenname tokkoon sii galee meeshaa sii kenname tokkoon humna sii kenname tokkoon maal gochuu murteessite dhuma kee kan balleessu murtoo keeti jedhee dubbataan ture har'an. Eegen sile dhufi dhuma keenya kan balleessu dhuma keenya kan tolchu murtoo nuyi murteessinu jedheera waan ta'eef. What did you decide with the power you have? That fails you or raises you. That's it. All sikasa you can sick officer. Please, gigisitoti biyya Kenya, please stop killing innocent people. Gigisitoti biyya Kenya keessa jirani ani geggeessaa sakamimi sarka rukutee burraaqee makaraa argeen beeku bageggeessaa sakaminis balaaleffadhee mataan nanaanna'een beeku maaliif anjararraa waan hin eegu tokko hin qabu. Justisiin kan dhufu waaqayyo biraayi waaqayyoorraan eega'anii hin kadhanne waaqayyooni waan justisii fakkaatu nuu kennu barbaada. Ammas namooti gidduu lixanii short circuit godhaa jiru justisii waaqayyo saba isaatiif kennu. Namoota dhufanii justisii saba isaatiif waaqayyo kennu short circuit godhanii waaqayyo kaasuudhaan beekamaadha. Decisionii keessan sirreeffadhaa. An akka nama wangeela lallabut akka nama waldaa kristiyaanaa geessutti geggeessutti dubbadha. An activist miti, political leader miti, an any member miti. Geru akka nama dubbii waaqayyo dubbatutti wangeela kana keessa namoonni Solomooni maal godhe jedha. Solomooni dhaqaniitu abbaan kee gibira nutti baay'ise baay'ee rakkanne ati immoo ogeessa mootonni si dura turanii nu miidhanii nu boosisanii nu bittimbeessanii nu cabsanii nu gadhiisanii yaa Solomoon ati immoo waanjoo kana nu salphisi dhiphina keessa jirru nu sirreessi jedhanii namoonni gurguddoon Israa'el ba'anii dhaqanii itti iyyatan. Gaafa dhaqanii itti iyyatanii qo'aagamee yeroo biraan isinii deebisaa hiriyoota koo wajjin mari'adhaa jedhee jara deebisee warra isarra waan beenne namoota aciccabaadhaan lafa bullussan duwwaa akka amma ta'aa yeroo jechuudha. Warra hooy jedhan warra saba warra dhufe itti iyyate sana jibbanii wajjin mari'atee badaasii jedhiin jedhan badaasii maali ijoolli kun isin dhibaa ira abbaan koo alangaadhaan isin reebe yoo ta'e ani immoo ginxiidhaan torban qabaadhaan isin reebade. Ilaalaa kaa kun the better government system barbaadani, the better justice system barbaadani. It got worse ta'e. Solomoon irratti dhufe worse ta'e. Isa booddee qubikoo seexinnoon kuni jedhe la seexinnoon qubikee seexinnoon kuni mudhii abbee kootii caalaa furdatti jedhe. Hammam hamaa akka ta'e. Afaan kee qabadhuu taa'i bitami. Gibira abbaan kootiin irra kaa'e dachaa meeqa isinitti fe'a. Sassaabadhaa afaan keessan taa'aa jedhe. Isa booddee sabichi maa jedhe beektuusin. Isa booddee yaa Israa'el gara godoo keetiitti sokke jedhe. Guyyaa sana Israa'el iddoo lamatti cabe.
biyya akka iddoo lamatti hin cabne eeggadhaa. Listen to people. Okay? Iddoo lamatti cabe Yihudaadhaa fi maannoo Yerusaalem jedhamee lafa taa'e. Israa'elii fi Yihudaa jedhamee lafa taa'e. Guyyaa sana gargar cabe. Yaa Israa'el gada godoo keetiitti jedhanii gaafa bittimmaanii mootummaan lama duwwaan harkatti gaafu mootummaan 10 ba'ee sokke. Hin sokke harkaa ba'e. Isa kana booddeedha yeroo ba'aan faan dhufanii warrumti lamaa kun nurkaa ba'anii dhaqanii akkasitti namni jedhaniitu Ba'aal masgajaa jedhamu lafatti waaqayyoon utuu hin ta'in warri waaqoliinii tolfamaatti waaqeffaman qopheessanii saba sana dogoggorsaa ba'an. Agartanii akka dubbiin Solomoon sun deebi'ee decision inni gaafa sana meekii godhe. Solomoon guyyaa sana murtoo inni murteesse hamma dhaloota ittaanu meeqaatti Israa'elin affeekti godhe. Isa mataa isaa duwwaa utuu hin ta'in. Biyya kan jeequu decisions meekii gootanidha. Taayitaara warri jirtan. Iddoo olaanaa jirra warri jettanii decisions meekii gootanii no matter what. No matter what. I am saying no matter what. Yoo waan fedhe ta'e. Please listen to people. Okay? Dhaggeeffadha. Arra interview na godhaa ture obboleessi tokko waa'ee amma yeroo ta'aa jiru kan afaan Amaariffaatiin baay'een keessan dhageessaniitu ta'uu danda'an sheerii godheera nagaafataa ture. Inna baanni anatu ta'ee wantan godhu wedheetan tokkoffaa waaqayyoon hin kadhadhaa lammaffaa irratti munan dhaggeeffadhaani. Namni sabi amma nutti badeera du'aa caalurraan kan ka'e wanti biraanis rakkina qabnaa kunis nutti badeera jedhee sabi boo'aa jiru kuni gadda qabu kuni iyyaa jiru kuni nama dhaggeeffatu dhabeen jedhe. Namni tokko dhaggeeffataa hin jiru. Yadi badasi jedhan hundumtu. Biyyinni kan badasi jedhan mootummaan abaan keessa saabbadhu ta'e. Maniidhaatti namni taadhee asii gaditti duutaa. Nama dhaggeeffatu dhaba namni meeqa funyoo ofitti kaa'e biyya lafaa kanarra gaafa laallannu. Nama dhaggeeffatu dhaba nama baay'ee fixaniiru namooti gaditti baane. If we pay attention and listen to dhaggeeffanne dhugaan jiru jira. Isa dhugaan taane immoo karaan itti dhugaan taane ibsina. Garuu it was not ready to listen. Ready miti listening gochuudhaaf. Inna I am upset about this. Dhugaan isinitti hima. Akkuma isiniin jedhee nama siyaasaa miti nama waa'ee miti. Garuu wanti proceduriin salphaa sila waan baay'ee siikan kuni eegamuu didanii. Anfaaloon godha waan ta'u hundumaa nan ilaala YouTube irra ETV irra nan ilaala akka isaan dubbatanii Prime Ministeriin keenya lakkisaanitti dubbatanii akka dubbii qabbaneessutti dubbatanii. It's very offensive. Decision isaan meekii godhanii akka kingdom isaanii rakkina keessan gashiniin sodaadhaani. So it is better to decide to decide in the right way. The right direction you can zigesu, right decision. If you decide wrong today, you will find yourself in trouble. Maaliif humna kan qabu mootummaa miti humna kan qabu saba waan isin dhibu keessa. Mootummoota kanaan dura Itoophiyaa keessatti ka'anii baay'ee balleessan kan ittisee humna waraanaa utuu hin ta'in hirree uummataati. Inkoo jechuun uummataatu aree biyyatti gasheessa kaan achi baasisa kaan mootummaa isaanii tasa taasise. That is a lesson for the rest of our government officials. Okay? So, decision in har'a meekii goonu bor waan tokko keessa nu gashuu danda'a. Dhuma keenya kan bareechuu decisionii har'a nu genni nu dhadheetanii wantoota dhuma keenya tuqan jedheen irratti barsiisaa jira. Kanaafini dhuma irratti wanta asuma irratti barreesse tokko ilaale jireenya nuuf kennameeni, eenyummaa nuuf kennameeni, ayyaana nuuf kennameeni, horii maallaqa nuuf kennameeni, akkasumas gaa'ela nuuf kennameeni, taayitaa yookiinis aboo nuuf kennameeni. Maal gochuudha murteeffanne jedhitanirraa ergaa koo wanti nuyi gochuudha murteeffanne maayinni wanti nuyi gochuudha murteeffanne jarreettan kana wanti nuyi gochuudha murteeffanne dhuma keenya tolcha yookiin immoo dhuma keenya balleessa waan ta'eef eeggannoo hagoonu warra biyya keenya geggeessaniin afaanuma keenya qabannee afaanuma keenya sassaabannee kun isin ilaallatu kun maaloo miti jedhamu sanaanii afaan nu hidhamee akka waan tokko dubbanne taasifamu nurra hin jiru. Inni kamaannim qallabaa safarilinyam namni qallabanaa safaru namni jireenya fisaatiif dhiphatu hin jiru.
waaqayyoodha. Waaqayyo immoo haala sana keessatti maal gootee dabarte gaaffii jedhu gaafa ni gaafatu waan hin godhe hin qabu jedhee qaana'uurra har'a akka dubbii waaqayyootti akka sagalee waaqayyootti utuu hin loogin utuu nama tokkollee jibbarraa qabu akka irraa qabu nagarsiisin haqa jiru garuu dubbadhee darbuudhaa fi ija jabummaa guutuudhaan qabaan. Yeroon kana jedhu I never support violence, jireenya namaa jeopardize godhu, jireenya namaa miidhu, nama ajjeesuu, nama fannisuu, qabeenya namaa balleessuu ani hin deeggaru dhiifama naa godhaati. Kuni badduu baasisaa deemu malee fooyyessaan deemu. Garuu non-violence protesting jira. Non-violence protesting yogoni we can speak loudly haasa'uu dandeenya. Maaliif government in Kenya, if he fails to listen to us, to the people, you know, that is hard. Biyya Ameerikaa keessa warri jiraannu beenna kana. Batalee warri kanatti nam amanu nurra jiraatu yoo as jiraannu sabni akkamitti akka inni sagalee isaa dhageessifatu beektu. Ayiddillee warri adiin warri gurraachillee sagalee isaa dhageessifatanii poolis riifoormii fidaaru biyya kana keessatti. Poolisiin kana booddee morma hudhee nama qabu nurra hin jiru jedhu dhufaa jira. Maaliif no, we don't want that. Namni keenya du'ee dhume waan ta'eef gurraacha badiin qabu sagalee dhageessifatanii poolis riifoormiin gara seenetiitti deemaa riifoormiin akkamittiin akkatti law enforcementiin kuni special of people of color akkaniti treaty godhu riifoormii sana sagalee dhageessifachuu. If you fail to do that, kuni kiristaanaa fi isa kaan in ilaallatu. Namni hundumtuu non-violent protest, non-violent advocationii dhiyeeffachuutu qaba jechuudha. Waaqayyoof galanni haa ta'u hundumti keenya. Garuu wanti nuyi eeggachuu nurra jiru har'a wanti nuyi murteessine borii akka dhaabannu nu godha yookiin akka bannu nu godha. Namni mootummaan dhaabatee darbuuf mootummaan lafarraa badu maaliin beekama jettanii murtoon narra murteessuun beekama. Murtoon narra murteessuun biyya tokkotti akka nama duuluudhaa loltuutti erguun namootatti biqilsaa qe'ee osoo hundaa'e normaarra qe'eesaa keessa akka namni hin jiraanne gochuuni sirri utuun carraa argadhee fuulatti wal arge kanuma naasa'an dhugaan isinitti hima. Nama waa sodaatee dudduubatti deebi'u miti. Fuulumaa fuulattuu haasa'uudhaaf nama sodaatu miti. Kana haasa'uun dogoggora jedhee hin yaadu ani garuu murtoo isaa murteeffatan kana deebisanii akka isaan ilaalaniif waaqayyo gooftaan isaan gargaaru jedhee yaada. Amma naannoo isaanii warri jiranii naannoo isaanii warri jirtanii akka carraa ergaa keenya kana kan dhageessanii please murtoo isinarra murteeffatan boritti gadhee ta'a waan ta'eef eeggannoo godhaa jettanii yoo timtanii gadhee miti. Gooftaan hunduma keenya nu haa gargaaru. Kanaaf murtoonni murteeffanne dhuma keenya bareechuttis ta'ee balleessutti carraaqqii guddaa manni gumaacha guddaa godha waan ta'eef eeggachuudha. Akka dhuunfaatti illee wantoonni har'a murteeffanne yeroo hundumaa jireenya keenya gaabbiidhaan akka nuyi biyya lafaarraa darbinu nu godha. Gaabbiidhaan murteeffatanii namooti bara isaanii hunduma mana hidhaa keessatti hafan maayini guyyaa tokko aariidhaan murtoo isaa murteeffatan lubbuu namaa balleessanii isa booddee mana hidhaatti rakkatu. Waan meeqa jira obboloota koo. Kanaaf eeggannoo gochuun baay'ee barbaachisaadha. Sababa gaafa taayitaan sinii kennamu amma boris interview tokko qaban obboleessi tokko interview gochuudhaaf dhimma amma yeroo kana irratti na beellameera borsaatii booda I think live streamii godhanatti fakkaata. Interview natti baay'ateera yeroo kana har'a sittan oole afaan Amaariffaatiin boris afaan Oromootiin interview kana geggeessina obboleessi tokko yeroo dheeraadha kaasee na gaafa dhimma biraa irratti interview goonanne yaadne turre garuu dhimmi kun gaafa dhufu asti isa kana yoo goone wayya fakkaata naan jedhee chitti lixaarra. Ammas yeroo hundumaa kan nuyi dubbannu haqa waaqayyo gooftaan biyya lafaarra haa ta'u jedhee kaa'e tokko iddoodhaa kaasuun barbaada iddootti deebisu. Haqimmoo nama hundumaatiif gaarii. Murtoonni murteeffannu immoo baaf gala keenya hin tolchaa jedhee yaadan. Kanaaf warra mootota keenyaatti geggeessitoota sabaa kanarratti qabaleettis olaantummaattis naannoos aanaas warri zooniis geggeessitanii better to listen to people before you make a decision. Decisionii gochuu dura namoota dhaggeeffachuuni baay'ee gaarii. Maaliif warra kanaan duraarra wanti ga'e isinirras immoo hin gaariiyotti. Kanaaf of eeggachuu isinii wayyachuudha. Ammas deebitanii yookiin baqattanii biyyaa ba'uurra yookiin mana hidhaatti dhaqanii namuurra
kan nama hidhaus kan hidhaana nama baasu sabicha waan ta'eef eeggadha gooftaan hunduma keenya waa gargaaru boo'icha namaatti hin gammadinaa. Ilaa nama saba kan biraadhaafis waan hin jiru gaafa namni boo'u duukaa boo'uun gaariidha. Gaafa namni gaddu attam gaddita bada jedhanii ittuma nama boosisu gaarii miti duukaa boo'uun gaarii. Maan garuu deemnee jajjabeessinii karaarra boo'u wanti kun kan mana si boosisuun qabullee jechuudhaaf dura wajjin boo'u barbaachisaadha. Callumattanii asiif waan tokko akkasii rengeenyeetti maaliif haasoftuu hin jedha namootaadhaan. Maaliif akka nama tuqamne taatu? Nama tuqame taa. Feel it. You should feel it. Waan sabichi fiilii godhe tokko feel it. Yoo masinii galuu baate you should feel it jedhee. Naasaa namooti immoo fiilii godhan baay'eetu jiru. Namootuma yartuudha kan nama aarsuudhaan waan meeqa godhu malee namooti maajoritiidhaa olii namoota nagaadha namoota nu wajjiniin boo'uudhaaf nu wajjiniin deemuudhaaf qophee qabanidha galanni gooftaadhaaf haa ta'u gooftaan isin eebbisu bana dhaggeeffachuu keessanii fi baay'een isin galateeffadha dubbiin irra dubbadhe kun egaa itti fufaa inni wixata dhufus itti fufna galgala achirratti immoo gadi fageenya mul'ata keenyaa murteessa namni mul'ata gadi fagaataa qabu nama nakaawa waan ta'eef isarrattis immoo nan dubbadha dafinoo dhufu wixata dhufu inni har'aa kun murtoon murteessinu isa jedhu irratti naasa'ee murtoo eeggannoo gochuudha warra dhaga'utti naa dabarsaa warra biyya geggeessanittis murtoon isinirra murteessitan kun akkuma warra isin dura ture ari'ee biyyaa baasee isinis akka ari'ee biyyaan baafne eeggannoo godhaa jedhaatitti naa dabarsaa nuyis immoo murtoo murteeffannuuni bor akkan gaabbine waan goonu hundumaa akka dubbii waaqayyootti ilaallanne akka goonu adeemiin keenya akka dubbii waaqayyootti akka ta'u dubbiin afaan keenyaa ba'u waan waaqayyo bor nu bukkeettiin dhaabbatu akka ta'u malee akka nurraa fagaatu waan godhuun dubbannu isa jedhuun dubbadheeraachuu barbaada. Waaqayyo sin eebbisu thank you very much. Yaa Waaqayyo gooftaa keenyaa guddaa si galateeffannaa galanni siif haa ta'u yeroo kana kan nuuf kennite ulfaadhu. Kana booddees yaa Waaqayyo baroota hafan hundumaa keessatti akka nu wajjin taatu saba bo'aa jiru boo'icha irraa akkati kaaftu saba gaddaa jiru gadda akkati irraa kaaftu biyya sana keessa kan bo'an qomoon sanyiin adda addaa maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin hundumtu yaa Waaqayyo birmannaa kee akka argatan sin kadhadha birmannaa dhabanii warri gaddan warri akka ijitti jaametti of ilaalan warri mannatu narratti diigame jedhanii dhiphatan baay'ee booddeettan deebi jedhanii bo'an maqaa Yesuus Kiristoosiin birmannaa keetiin gooftaa ayyaannitti deebi'u akkati saba kanaa wajjin jirtu akkati tokkoon keenya wajjin jirtu agarsiifamu hammeenya irratti waliin gallu hammeenya nu gidduudhaa buqqisi jibba nu gidduudhaa buqqisi yaa Waaqayyo gooftaa saba jaalalaan guutame nu godhi gooftaa keenya jaalalaan mo'ichin argama waan ta'eef jibbaan mo'ichi dhufu hin jiru yaa Waaqayyo warra jaalalaan nu godhi namootaafis qoricha nu taasisi akkuma jalqabi keenya gaddeebi'aa ta'e dhumi keenya immoo bareedaa ta'e gooftaa gaddeebi'aa kan fakkaate har'a jalqabbiin keenya dhumisaa hammam akka ol ka'aa ulfina qabeessa akka ta'e namnis nuyis akka hubannu nu gargaari waan nu dhageesseef ulfaadhu saba kee gooftaa ati wajjiniin ta'e warra gaddan jajjabeessi warra badan deebisi warra maatii isaaniitti adda ba'an maatii isaaniitti deebisi kan hidhaa jiran maqaa Iyesuus Kiristoosiin hiikamanii saba gaggeessan namoonni akka gaggeessitootaatti kan ilaalan garuu yaa Waaqayyo murtoo hin taane irraan kan ka'e kan hidhaman warri harka isaaniirra dhiigi hin jirre yaa Waaqayyo akkasuma maniidhaa keessa kan jiran maqaa Iyesuus Kiristoosiin ati irree keessan akka isaan baaftu maqaa gooftaa Yesuusiin kadhadha waan hundumaa irratti tulfaadhu waan nu dhageesseef galatoomii maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin si kadhanna ameen haleluuyaa gooftaan gosna eebbisu wixata galgala gaafa dafinoo galgala walitti deebinaa achirraa kaanii immoo itti fufnee eebbifamaa nagaatti bula.